jirtu hordoftoota Qubee TV hordoftoonni amantaa musliimaa hundi baga ayyaana moolidaa nagaan geessan jechaa hordoftoonni amantaa kiristaanaa baga jala bultii ayyaana masqalaa nagaan geessan jedha Qubee TV'n oduu biyya keessaan sinitti himaa oduu biyya keessaa kan sinitti himu ani beekanii taakkalaati. Ayyaanni Daamaraa addabaabaayii masqalaatti kabajamee jira. Ayyaanni Daamaraa masqalaa magaalaa Finfinnee addabaabaayii magaalaatti bakka abbootiin amantaa hordoftoonni amantaa kiristaanaa ambaasaaderoon keessummoonnii fi kutaaleen hawaasaa garaagaraa argamanitti kabajame. Akkasumas magaalota kanneen akka Jummaa, Niqqamtee, Adaamaa Bishooftuu, Mattuu, Moojoo fi Hararitti akkasumas Asallaatti kabajame. Ayyaanni kun karaa duudhaa amantichaa eegeen bakka abbootiin amantaa keessummoonnii fi hordoftoonni argamanitti bifa ho'aa ta'een kabajame. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed ayyaana masqalaa sababeeffachuun ergaa baga geessanii dabarsan. Muummeen ministeeraa Fidirii Dr. Abiy Ahmed ayyaana masqalaa sababeeffachuun ergaa baga geessanii dabarsan. Daamaraa jechuun ida'uu, ida'amuu fi kuusuu jechuudha. Daamaraan mallattoo jijjiiramaati. Gatii fi mallattoon fannoo yakkamtoota fannisuuf oolaa ture kan ittiin jijjiiramedha. Daamaraan namoota hedduu walitti qabuun waldaan kan tursiisudha. Daamaraan kan hir'ate irratti dabalu, kan faca'e walitti qabu, wanta bittinnaa'e tokko ida'uu fi walitti fiduu ta'uu ergaa isaanii kaasan. Ayyaanni Daamaraa jala bultii ayyaana masqalaan mukeen walitti ida'aman mukti walitti qabamuun daamotii yookiin xomboraa daamotiin ida'amee daamaraa kan ittiin ta'udha. Daamotiin kunneen walitti yoo hin hirkanne daamaraa ta'uu hin danda'an. Daamotiiwwan kanneen tokko taasisee kan dhaabu gidduu mukti jira. Utubaan kun muka jabaa fi daamotii naannawaa isaa jiru baachuu danda'udha. Utubaan kun Itoophiyaa bakka bu'aa jedhan. Pireezidaantiin naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa ayyaana masqalaa sababeeffachuun ergaa baga geessanii dabarsanii jiru. Rahamat Taajuu dabalata qabdi. Pireezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa ayyaana masqalaa ilaalchisuun ergaa baga geessanii dabarfatan. Baga bacaqii gannaa of koltanii boqaa birraan nagaan geessan. Ayyaanni waggaan maranii dhufan miira ittiin yaadatamanii fi kabajaman qabu. Waqtiilee itti kabajamanittis hawaasa keenyaaf hiikkaa fi ergaa cimaa qabu dabarsuun achii dhuftee ganamaa lallabu buleeyyiin galaa hawaasaaf gumaachu. Waqtiin ayyaana masqalaa dachee roobaa gannaan dhoqqoofte qorseen biiftuu hurriidhaan haguugamte saaqee riqicha ta'ee ganna irraa birraatti kan ceesisu ayyaana kabajamaadha. Ayyaanni masqalaa uummata Oromoo biratti jaalalaa fi tokkummaan kan kabajamu kan arjoomu malee waaqni keessa hin jirre ayyaana quufaa fi sugaati. Kanaaf masqalli mootii ayyaanaa jedhame uummata Oromoo biratti miira addaan kabajama. Kabajamtoota uummata Oromoo fi lammiilee Itoophiyaa hundi baga bacaqii gannaa of koltanii boqaa birraan ayyaana masqalaa tibba horii fi namni waatii fi daa'imni akkasumas kan fagoo fi dhiyoo gammachuun guutame hawaasummaa haarome walooma isaa ittiin lalisuu fi gammachuu isaa ittiin ibsatu nagaan geessan. Uummata Oromoo biratti boqaan birraa taatee wal jijjiiraa yeroon dhufu osoo hin taane sochiin hawaasummaa fi dinagdee sababa rooba cimaan gargar fagaatee ture deebi'ee jabaachuun ilmaan namaa imala haaraaf qopheessa. Hawaasummaa ganni gargar fageesse deebi'ee haaromsa. Qeerroo fi qarreenis goobee fi shinoo'ee taphachuun qe'ee tokko gara biraatti imalanii misiraachoo simannaa ayyaana masqalaa labsu. Kana malees masqalli ayyaana tibba sanyiin gannaa faca'ee asheetee ollaa fi firri walitti dhufanii waliin sooratani. Loon kaloorraa dheedanii wayita quufan kabajamu waan ta'eef simboo addaa kenna. Kanaaf Oromoon masqalli quufa jedhama. Hordoftoota amantaa kiristaanaa birattis masqalli ayyaana yaadannoo fannoo Iyesuus Kiristoos ta'ee kabajama. Hordoftoonni amantichaa jaalala dhugaa Waaqayyo dhala namaatiif qabu guyyaa ittiin dinqisiifatanii fi galateeffatanidha. Iyesuus Kiristoos jaalala ilma namaatiif jecha sababa dhiifamuu cubbuutiif tokkicha ilma isaa gara biyya lafaatti erguun wareeguu isaa yaadachuun araaraa fi dhiifama guyyaa ittiin lallabanidha. Kanaafis hordoftoota amantaa kiristaanaa biratti ayyaanni masqalaa guyyaa yaadannoo fi mallattoo jaalalaa araaraa fi dhiifamaa ta'uun barsiifama. Uummata biyya keenyaa hunda biratti masqalli akka mallattoo ce'umsaatti ilaalama. Sababni isaas masqalli wayita gannarraa gara birraatti darbamu waan ta'eef rakkoo fi gadadoo irraa gara quufaatti waan ce'aniif Oromoon kan darbeef waaqa galateeffachuun kan dhufuuf immoo kadhachuun kabajama. Kabajaa fi ulfinni ayyaana masqalaatiif qabus yeroo
ibsu galgallii fi masqal waakii hin qabu jechuun duudhaa arjummaa sirna ummata Oromoo keessa jiruun maaddii waliin qooddachuu fi ayyaanicha gamtaan waliin kabajamtoota ummata Oromoo saboonni sablammoonnii fi ummattoonni Itoophiyaa duudhaa waloomaa waggootaaf kuufanne tokkummaa keenya jabeessinee humna nu diiguu barbaadu gamtaan dura dhaabbanne bara 2015 keessa qormaatawwan hedduu turan carraatti jijjiirree jirra. Mootummaan naannoo Oromiyaa duudhaa fi safuu Oromoo ulfoo fi ulfina isaa ganamaatti deebisuun Oromiyaa ijaaree Itoophiyaas utubuuf imala waloomaa jabeessuu misooma itti fufsiisuu qabu mirkaneessuu fi nageenya waaressuuf eegale daandii ummatichaa qajeelchee injifannoo ummatichaa akka itti fufu taasisee jira. Aadaa fi duudhaan keenya akkasumas seenaan gootummaa keenya misoomaa fi guddina dinagdees akka dabaluuf mootummaan naannoo Oromiyaa harkoota hiyyummaa caccabsuun dinagdee dansaa mirkaneessuuf bara 2016tti karoora xiiqii qopheessee hojiitti hiikuu eegalee jira. Karoorri xiiqii bara kana aadaa hojii keenya bu'uuraan jijjiiruun ariitii fi baay'inaan oomishnee kalaqa dabaluun akka galma guddaatti kan qophaa'e karoora ummataati. Ummanni ayyaana kana wayita kabaju gootota ilmaan sabaa fi sablammootaa kaayyoo fiinxaaleeyyii dura dhaabbachuun kabajuu fi ulfina naannoo fi biyya tiksuun yaadachuu fi kabaja kennuu maatii isaanii deeggaruun haalaan barbaachisaadha. Kan rakkate gargaaruu, kan dheebote dheebuu baasuu fi kan daares uffisuu wal bira dhaabbachuu qabna. Waqtichi waqtii manneen barnootaa saaqamanii fi barattoonnis manneen barnootaatti deebi'an waan ta'eef tajaajila lammummaa keenyaa cimsinee misooma waloo keenyaa akka milkeessinu waamicha dhiyeessuun ayyaanichi kan gammachuu jaalalaa fi tokkummaan keenya daran cimee sabdansummaan itti dagaaguun biyya cimtuuf hundaaf mijattuu taate ittiin ijaarru nuuf haa ta'u jecha ayyaanni kan nagaa jaalalaa fi milkaa'inaa akka nuuf ta'uun hawwa. Ayyaana gaarii. Obbo Shimallis Abdiisaa, Pirezidaantii Mootummaa Naannoo Oromiyaa. Adde Adaanech Abeebee ayyaana masqalaa sababeeffachuun ergaa baga geessanii dabarsan. Kantiibaan magaalaa Finfinnee Adde Adaanech Abeebeen ayyaana daamaraa masqalaa sababeeffachuun ergaa baga geessanii dabarsan. Ayyaanni masqalaa ayyaana Iyesuus Kiristoos dhala namaaf jecha garaagarummaa tokko malee du'aaf dabarsee of kennuun jaalala gita hin qabne itti mul'ise ta'uu ibsan. Nutis jaalala Iyesuus fannoo irratti mul'ise fakkeenya taasisuun jaalala tokkummaa fi walummaan akka daamaraa ida'amuun wal kabajuu fi tokkummaan jiraachuu qabnaa jedhan. Hundi keenya nageenyaa fi misooma magaalaa keenyaaf akka daamaraa haa ida'amnu jechuun ergaa dhaaman. Ayyaanni daamaraa fi masqalaa ayyaana jaalalaa, nageenyaa fi fayyaa akka ta'u hawwani. Pirezidaantonni naannolee ayyaana daamaraa masqalaa sababeeffachuun ergaa baga nagaan geessanii dabarsan. Pirezidaantonni naannolee ayyaana daamaraa masqalaa sababeeffachuun ergaa hawwii gaarii dabarsan. Pirezidaantiin naannoo Gambeelaa Obbo Umoo Dujuluu kan giddu galeessa Itoophiyaa Obbo Indashaw Xaasaw fi kan naannoo uummattoota kibba Itoophiyaa Obbo Xilahuun Kabbadaan hordoftoota amantaa kiristaanaa fi uummata Itoophiyaa maraan baga ayyaana daamaraa masqalaa geessan jedhan. Ayyaanichi ayyaana ida'amuu jaalalaa fi waloomaa waan ta'eef wayita kabaja isaan kan rakkate gargaaraa waliin kabajamuun barbaachisaa ta'uu ergaa dhaaman. Guyyaa kaleessaa godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Amuruu ganda goobuu sirbaa bakka addaa baalli jedhamutti humnoonni finxaaleeyyii faannoo hawaasa nagaa irratti lola banuun lubbuun nama lamaa darbuu jiraattonni qubee TV'tti himan. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Amuruu ganda goobuu sirbaatti humnoonni finxaaleeyyii faannoo galgala keessaa sa'aatii 12tti jiraatota ganda goobuu sirbaa irratti lola banuun lubbuun nama lamaa darbuu jiraattonni qubee TV'tti himatan. Jiraataa qubee TV'n dubbise akka jedhanitti namoonni lubbuun darban kunneen loowwan isaanii ooyiruu isaanii irraa akka tikfataa jiranitti humnoonni faannoo waraana itti banuudha kan dubbatu. Dhukaasa hedduu booda namoonni hedduun madaa'uu fi lubbuun namoota lamaa yeroo suma darbuu himatu. Namoonni lubbuun darban maanguddoo abbaa ijoollee torbaa kan ta'an obbo Fayyeeraa Fufaa Mul'ataa nama umuriin isaanii ganna 45 fi Lataa Faxxanaa immoo barataa kutaa 8ffaa kan ta'e nama umuriin 15ti. Rakkoon nageenyaa kun kan uumame yeroo itti mootummaan buqqaatota aanaalee garaagaraa irra jiraniin qe'ee fi naannoo irraa buqqaatanitti deebi'a. Gandoota jirtanitti daataan keessan funaanamee gargaarsi barbaachisu siniif ta'a. Hojii idilee keessanittis deebitanii nagaan jiraatu. Mootummaan gargaarsa barbaachisu siniif taasisa jedhee ibsa baasuun namoonni gara naannoo irraa buqqaanitti deebi'aa jiranitti taateen kun raawwatee jedha jiraataa qubeen dubbise kun. Balaan kun yeroo ta'e raayyaan ittisa biyyaa aanaa Kiiramuu irra jiru
jirus ta'e aanaa amuruu irra jiru wanti waa jedheeru hin jiru. Erga balaan kun ta'es qaamni mootummaa dhufee maatii miidhamtootaa dubbiseeru hin jiru jechuun qubee TV'tti hima. Rakkoo irra deddeebiin naannoo kanatti uumamaa jiruun jiraattonni waqtii oomishaa kanatti oomishatti bobba'u kan qaban rakkoo nageenyaaf saaxilamuun yeroo oomisha isaanii irraa duubatti hafuu fi oomishaan ala ta'aa jiraachuu himatu. Dabalataan illee mootummaan callaa guddiftuu fi xaa'oo yeroo nuuf dhiyeessuu dhabuun rakkoo walxaxaa keessa turre keessas jirra. Kana malees rakkoo neetworkii ibsaa daandii wal qabatee rakkoo cimaa keessa jiraachuu jiraataan kun qubee TV'tti hima. Rakkoowwan hawaasni godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa amuruu keessa jiran kanaaf mootummaan maal jedha isa jedhuuf sagantaa keenya itti aanuun isiniif dhiyeessina. Daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan oduu qubeetii amma immoo oduu biyya alaa arganneen isinitti hima. Kaaba Iraaqitti balaa ibiddaa cidha tokko irratti mudateen yoo xiqqaate namoonni 100 du'an. Addisuu Muluu waan itti dabalu qaba. Kaaba Iraaqitti balaa ibiddaa sagantaa cidha tokko irratti mudateen yoo xiqqaate namoonni 100 kan du'an yoo ta'u kanneen 150 ol ta'an immoo miidhaman. Namoonni 100 lakkaa'aman kaaba biyyattii bulchiinsa Ninive iddoo addaa Alamdiyaanitti sagantaa cidhaa irratti bashannanaa osoo jiranii balaan kun irra ga'e. Sababni balaa kanaa hanga ammaatti kan hin beekamne yoo ta'u garuu gabaasni hanga ammaatti jiru balaan kun erga richiitiin dhuka'ee uumamuu isaati. Sabaayimaaleen biyyattii jalqaba namoonni bakkuma ibiddaan gubatanitti du'uu isaanii gabaasan. Booda ammoo namoonni gariin ibiddaan gubatan erga mana yaalaa ga'anii booda du'an gabaasni jedhu ba'uu eegale. Suuraa sabaayimaa Iraaq Niinaa jedhamu irratti gadhiifame keessatti hojjettoonni balaa ibiddaa namoota baraaruuf wayita ifaajan ni mul'ata. Suuraan reeffa namoota ibiddaan gubatanii agarsiisus masariitii hawaasummaa irratti gadhiifamaniiru. Meeshaaleen sibiila ta'anii fi ibidda uumuu danda'an bakkicha turan balaa ibiddaa kana akka si'eessan sabaayimaaleen kun gabaasan. Hanga ammaatti misirroonni lubbuun darbuu fi dhiisuu yookiin miidhaan irra ga'uu fi dhiisuu isaa sirriitti wanti baramee hin jiru. Gabaasonni ba'an gariin ammoo misirroonni balaa kanaan du'uu isaanii ibsan. Maddi oduu Iraaq Niinaa jedhamu garuu misirroonni miidhamanii wal'aansa argachaa jiraachuu isaanii gabaase. Hojjettoonni ittisa balaa ibiddaa biyyattii hanga roobii har'aa ganamaatti namoota gamoo balaa kanaan barbadaa'e keessatti hafan barbaadanii baasaa jiru. Mootummaan biyyattii lubbuu namootaa baraaruuf hojjettoota ittisa balaa ibiddaa fi humnoota nageenyaa biyyattii baay'inaan ramadeera. Ministeerri muummee Iraaq namoota balaa tasaan miidhaman baraaruuf tarkaanfii barbaachisu hunda ni fudhannaa jedhan. Namoonni balaa kanaan miidhaman hospitaala kutaa Niinee keessatti argamu keessatti wal'aansa argachaa jiru. Lakkoofsi namoota balaa kanaan du'anii dabaluu akka danda'us ibsamee jira. Magaalaa kutaa balaan kun keessatti mudate kan taate Moosuluu irraa gara bahaatti kan argamtu Amdaaniyaa keessatti hospitaala argamutti namoonni miidhaman baay'inaan yaalamaa jiru. Hospitaala namoonni baay'een itti yaalaman kanatti namoonni hedduun dhiiga gumaachaa akka jiran BBCtu gabaase. Odeeffannoo ispoortiitiin ammoo taphoota tapha waancaa Kaaraabaa Kaap Ingilaandiin kaleessa galgala taphataman Yeenus Bashirtu dhiyeessa. Taphoota tapha waancaa Kaaraabaa Kaap Ingilaandi kaleessa galgala taphatamaniin Bradford duwwaaf lamaan Middlesbrough kan injifate yoo ta'u Exeter 1-2 Luton Town injifatee jira. Ipswich 3-2 Wolves kan injifate yoo ta'u Mansfield 2-2 Peterborough waliin qabxii qooddataniiru. Haaluma kanaan Port Vale 2-1 Seaton United kan injifate yoo ta'u Salford 4-1 Burnley injifateera. Manchester United Crystal Palace waliin 3-0 injifateera. La Liga Spainiin immoo Sevillaan 5-1 Almeeriyaa kan injifate yoo ta'u Mallorcaan 2-2 Barcelona waliin qabxii hiratee jira. Tapha Seeriyaa Xaaliyaaniin immoo Juventus 1-2 Lecce injifatee jira. Taphni waancaa Kaaraabaa Kaap har'as itti fufee kan taphatamu yoo ta'u sa'aatii wal fakkaataa irratti Aston Villaan Everton waliin, Bournemouth Stoke City waliin, Fulham Norwich waliin, Lincoln West Ham waliin, Blackburn Cardiff City waliin, Brentford Arsenal waliin, Liverpool Leicester City waliin, Chelsea Brighton waliin, Manchester City Newcastle United waliin sa'aatii wal fakkaataa irratti sa'aatii 3:45 irratti ni taphatu. La Liga Spainiin immoo sa'aatii wal fakkaataa irratti Atletics Bilbao Getafe waliin, Real Madrid Las Palmas waliin, Villarreal Girona waliin sa'aatii wal fakkaataa sa'aatii 2 irratti ni taphatu. Akkasumas sa'aatii 4 walakkaa irratti Cadiz Rio Vallecano waliin, Valencia Real Sociedad waliin sa'aatii wal fakkaataa sa'aatii 4 walakkaa irratti ni taphatu. Odeeffannoo ispoortii biyya keessaatiin immoo dorgommii waancaa Afrikaa dubartoota kaleessa istaadiyeemii Abbabee Biqilaa irratti gaggeeffameen Burundiin Itiyoophiyaa rukuttaa adabbii 4-5 injifattee jirti. Irra deebi'uudhaan uummanni Oromoo bal'aan hordoftoonni amantaa Musliimaa baga ayyaana Moolidaa nagaan geessan jecha hordoftoonni amantaa Kiristiyaanaa baga jala bultii ayyaana Masqalaa nagaan geessan jedha qubee TV'n oduu kan isinitti hime ani beekanii taakkalaan ture qophiileen qubee afaan biroon itti fufuu isaa waliin turtii gaarii nama waggaan waa taasisu.